أنا ولقت ما فنو ممود دجري ربي وقصو اتكورو في اتبونون قبا لمن أواسا كودا أني دور سي يوم من درك يا كبجن أواس أورومو بوتو كبجن يونا نجند شوا كبجن أورومو كتا كودا تك هندش يولتك أبي كبجن سنافو جندك يا تنام كورا مالي اتنافرو جري بتعمل تميرك يا سجلي كومنتي دف دبته سنة بود إرس ديفين دبني أتنجري أما سيولا دبلك يبقى كليسا jecha sana jechuun qabu bataam tani jecha nengada jedhe miti jecha nengada jedhe gargaarsa jedhe nge jechan kaleessa jedhe sana garuu miira keessa saagal ummata kommentiitiif isaa ta'u ijoollee gadi wal gaggalabataniif isaa ta'u neebar jechuun qabu bataamitti jecha sana irratti anu keessa kiyyaa ofitti cabee jira namoota gurguddaan illee biiftu jechisu sirraan eeggamne miidiyaa rabbaanitti dubbachuu dhiisanii malee jechisu sirraan eeggamne maaliif an engaddaa badii keetenneetu fudhanne kan kaleessa garuu dubbachuu hin qabdu jecha sana dubbachuu hin qabdu naan je'amee anillee itti faree kinoo rabbi ijoollee jinaasaa turre viidiyoo hojjedhee poostota ani gastii namarra deeme dhiifaman gaafadhu viidiyoo hawaasa kanaaf hojjedhee poostota viidiyoo sanaan kan barbaade dhiifamanaa godhu yoommoo kan hin barbaanne jiraate waan natti murtaa'u ani dhiifaman gaafadha hawaasa kana jedhee oduman jedhu mana sooyyee manni banamee biiftuu achitti barbaadamta naan jette siifuu naa dawwale siifoo suuqii keessan jira qoy mana galee tanan seenaa miira tasgabbiitiin jedhe miira tasgabbiitiin mana galee seenaa kilaasii kana nabicha keessa jira cufadhee miira tasgabbiitiin hawaasa kana faana haasaa jedhee dhufee jechuudha dhufnaanii ani tokkoffaa muubeel dubbii dheeressuun barbaanne xiqqishuu godhee gabaabsuun barbaade maaliif hawaasni kun anarraa kan barbaadu dhiifama way dammoo si ajjeesna naan jedhan mitire anarraa dhiifama barbaadu miti hawaasa kana bicha dhiifama gaafadhe maaliif dura natti dhagaame kaleessa dubbadheeti erga digalabatee kun ana gadi galabatee kun eebbisaa gadi galabatee dibilliqiin beeti tookin kun ziman jedhe laalee hin dubbanne muubee kinoo nu geena sirra jira koomenti dhanfanii darawna rabusan indubbanne ziman je yoon xiqqoo turu hunduu mana banate ijoollee shawaa jedhamus ananaan kaleessa argeen beennes ana argee beekus mana banate akka simbirroo sana irraa waca achi booda maalan jedhee ani akka nama tokkootitti ati amma muubee mucaa jimmaati gandatti dhalatte hin kabajja mandara kee waan ta'eef godina kee waan ta'eef ani shawaatti dhalachuu kiyya ittiin gaabbuttan koora maaliif mandara koodha ganda koodha arrallee borullee lami waaqayyo achitti na uume kan rabbi achitti na uume ani wallaggatti maafan uumamuu dide jedhe rabbi waqqasu itti kooruu fi itti boonuun qaba lamin hawaasa koodha ani dura dursee yoo mandara kiyya kabajan hawaasa oromoo guutuu kabaja yoo ani ganda shawaa kabajan oromoo kutaa kudha takka hunda ishee walitti qabee kabaja sanaafuu ganda kiyyatti nan koora malee itti naffaru jedhee በጣም ትሚራ ከሰገለ ኮሜንት ይደፍ ዱበዴ ሰነቦደ ኢረስ ዴቬን ዱበኒ ጸጥኝ ጀዲ አመስ ይወላሉ ድብልልቂ በኤ ከሌሳ ጀቸ ሰነ ጀቹን ቀቡ በጣም ጠን ጀቸ ነንገደ ጀዲ ጀቸ ነንገደ ጀዲ ገርጋር ሰብ ጀዲ ጀቸን ከሌሳ ጀዲ ሰነገሩ ሚራ ከሰ ሳገሉ ኡመተ ኮሜንት ይፍሳተው ijoollee gadi walgaggalabbatanii fisaatau neebar jechuun qabu በጣም ጀቸ ሰነረtti anu keessa kiyya ofitti cabee jira namoota gurguddaan illee biiftu jechisu sirraan eeggamne miidiyaa rabbaanitti dubbachuu dhiisanii malee jechisu sirraan eeggamne maaliif an engaddaa badii keetenneetu fudhanne kan kaleessa garuu dubbachuu hin qabdu jecha sana dubbachuu hin qabdu naan je'amee anillee itti faree kinoo rabbi ijoollee jinaasaa turre viidiyoo hojjedhee poostota ani gastii namarra deeme dhiifaman gaafadhu viidiyoo hawaasa kanaaf hojjedhee poostota viidiyoo sanaan kan barbaade dhiifamanaa godhu yoommoo kan hin barbaanne jiraate waan natti murtaa'u ani dhiifaman gaafadha hawaasa kana jedhee oduman jedhu mana sooyyee manni banamee biiftuu achitti barbaadamta naan jette siifuu naa dawwale siifoo suuqii keessan jira qoy mana galee tanan seenaa miira tasgabbiitiin jedhe miira tasgabbiitiin mana galee seenaa kilaasii kana nabicha keessa jira cufadhee miira tasgabbiitiin hawaasa kana faana haasaa jedhee dhufee jechuudha dhufnaanii ani tokkoffaa muubeel dubbii dheeressuun barbaanne xiqqishuu godhee gabaabsuun barbaade maaliif hawaasni kun anarraa kan barbaadu dhiifama way dammoo si ajjeesna naan jedhan mitire anarraa dhiifama barbaadu miti hawaasa kana bicha dhiifama gaafadhe maaliif dura natti dhagaame kaleessa dubbadheeti erga kaleessa waa tokko si yaadachiisa waan sitti hima sichuma tuubiiftu nama guddatoo barbaadda kabajaa barbaadda yaa dhaggeeffachuu baay'isi
dubbachuu xiqqeessitii sichumattu isuma dhuguma dubbachuu keessa waa bada dhaggeeffachuu baay'isiisichi tokko jedhe lammaffaan immoo ati balleesseera teesti dhagaameera keessoo keetti dhiifama uummata kee gaafachuu bakka ati waa hundayyuu ofitti fudhattee ofittis kaasuun barbaaddu uummatatis kaasuun barbaaddu dhiifama jechuu barbaaddi garuu immoo uummanni keessa kee jiraare aan akka nama tokkotti mubaarik keessi koo biiftuun isiidhuma erga warra irratti dabalee baa taantima tokko gadi hin qaabneeti dubbattee waan dubbachuun barbaanne isiinuu dubbatteetti gaafa siin kaleessa naggasaa wajjin naggasaa ana wal si barsiise miti mucaa kana eessa ati jedhee gaafadheen jechuudha kan shawaadha jennaan intala durbaati qishoodha gaafatan akka addaa miti laa intala durbaati qishoodha nama itti kennu finfinnee keessatti waan Naggasaa waa meeqatti nama nuuf naggasaa intalli kun intala shawaati nama biraatti kennuun barbaanne ofitti naa fuudhi waan barbaachisu na gaafadhaa adeemtu biyya alaa akka nama tokko dhattee acarraa akkattu jedhee gaafan kennu paaspoortii namni naa baaftanu jiraa jennaan afaan qabattan anaa wajjin mana sooyyeti gatitee inaasoo mana kottu kottaan wajjin haasaa isinittan himaa eenyu ni paaspoortii baaseef achirraa kaaseen dubbadhaa jechuudha hin beetti isiinis jechuudha namtoo kono jalaa waachuu diddan ada biifta keenya rabannaatis wallaahi gaafa isin dhuftee an harka jirtu sana maa akkasin jedhin biiftuu keenya maan jedhin ashqaa baajii kisiibdu kanaafuu biiftuu koo dhaggeeffadhu obboleettii koo intala koo dhaggeeffadhu akkan gaafatti ati keessoo keetti dhiifama gaafachuu dhufte keessoon keessi gubateera waan kaleessa darbees yaadattee waan arabse yaadattee galata sanas yaadattee keessi namni immoo keessoo keetti hin beeku biiftu hubadhula waan ati qabattee dhufte keessoo keetti hin beeku garuu haasaan kee nama mo'achiisa isinii du'u isinii fannifamuu isinii saqqalamuu isinii akkana godhuu siyaasa sirkaa fakkeessee mucaa bucuu kaleessaa nama siyaasa olii gadi godhu wayii si fakkeessi ana birattu calluma jedhati giifti dhageesse akka sanaa miti waan namni sitti himu tokko hin nagayin hadha ati feemasa abbaa barbaade si barbaada gasti ati irra dhatte nama shanii yoo laalamaa jiraatte nama 500 dhufaafi kaleessa gaafa anaaf naggasaan gasti irraan si fuunee deemnu nama 100 irraayi 70 50 nukaa bu'aa turan sanan dagatin mata kee jaalladhu wallagga jechuun oromoodha jimma jechuun oromoodha shawaa jechuun oromoodha arsee jechuun oromoodha oromoodhuma kee hundayyuu inni wallaggaan si gargaares gaafa sanaa mucaa wallaggaa paaspoortii si baases jimma arsiidha harargeedha hundaan baay'ise jechuudha ilma oromooti kanaaf gandatti galuun yookiin immoo gandaan dubbachuu gandarraa intanaa jechuun kanaaf iyyuu dhorga hangafoonni keenya amma immoo uummata keetiin maal jetta ammas hubanneera jedhee yaada maal jetta uummata keetiin gabaabumatti. Ani uummata kanaan jedhu ana fakkaadhati. Kunaa guddiftee sooyyee gadi tuqiiniiti ana tuqi okee godhi. Isii roga tutte roga furee isii dhufa roga furee sanatti buutee ana tuttaa achirraan akaasta isiitu achi darba. Uummata keetii waan jettu jedhiiti. Please uummata keenya amma sarara deebi'ee jechuudha. Gasti deebisi. Deebisi. Sadeetaa deebistu gasti. Okay. Sadeetitti akkamitti deebiste beektaa? Arasa nanga abbo kanuman fitne bana sa cucufani ba'ani. Ishi. La. Waraabbatee. Ijoolleen keenya nageenya barbaaddanu. Ijoolleen keenya. Mucaan kun dubartiidha keessatti immoo waa tokko isiitti hima. Mucaan kun dubartiidha. Yoo nama akka sooyyee ilaalle malee sooyyeen ana hojii nama gaxxamuu hin dandeessi miidiyaa irratti. Sooyyeen guyyaa tokkittii miidiyaa irratti baate feemasota beekaa hojii gaxxamaa turte. Dhageessanii diina keessaa alaatiin dubbataa turte sooyyee hin dandeessi. Garuu mucattiin miskiinni kun inuma fammaste malee dandeettii sooyyeen qabdu yookiin dubartoonni tokko tokko qabanu qabaachuu dhiisisii malaa fenne haayaa dubartiidha. Dhageessanii akkasitti aadaa dubartii ta'uu siin dagatina. Aamilee waan jedhamu jira. Umurii waan jedhamu jira. Dubartummaa jira. Akkasitti ilaalaati. Calluma jettanii waan sirriitti dhufe hin gadhiisinaati. Tasgabbiin dhaggeeffadhaa. Ishii dubbadhu bakka achuma taa'eeti. Mata keetii waan jettu jedhe. Okay, ani akkasii baay'ee muube boru sooyyee bira qaaman na fiddee deemtaa shi oote ati mataa keetiin. Geeta naquun barbaada waan ta'eef. Wayii gireen na fuutanii deemtu lamaan. Ingara faayidheera an.
Rakkoon qabu sana Sooyyachi kisii bakka koo. akkasii ani sooyyee odoo hin ta'in asitti waan baruu qabdan muubee wayi warra gastii irraa kan odoo hin ta'in akka waliigalaatti hawaasa kalee sana faana bu'aa ture sana as qayyamsiiseera jechan taane dubbadheera. Lamin koomentiidhaaf boota kennuu qabu ture iyyuu ani hawaasa sanaafan boota kennuu qaba ture iyyuu akka waliigalaatti sin as qayyamsiisee jira. Ofiillee as qayyamsiiseera sin bichaa miti. Na hundi keessanuu warri dhuguma na jaalattanii kaleessa na faana rakkachaa turtan warri immoo otuma na jibbitanillee na ilaalaa turtan hundi keessanuu dhiifama naa godhaa ammallee irra deddeebi'ee keessumaa immoo ijoolleen gandi kutaan warra Wallagga keessatti dhalattan ijoollee Wallaggaa hundi keessanuu dhiifama naa godhaa. Ani baay'ee sin jaaladha jibba sin hin qabu. Siniif odoo hin ta'in ani nama kamiifuu jibba hin qabu. Hedduu takka sin jaaladha. Baay'ee sin kabajaa dhiifama naa godhaa. Kanarraa yoo dandeessan immoo akka nama tokkootti waan asin hin jedhu yoo jiraate ani dhugaa dubbannoote bireen akkanallee akkasillee hin jedhuun. Laayin bireen waan ani balleessutti illee alaafinnatiif fudhatu. Waan an tolchutti illee alaafinnatiif fudhatu. Sababni isaa dhugaa dubbannoote bireen anaaf abbaadha malee hojjechiisa illee miti. Muudeen gaafa na dabbaree gaafa muudii kiyyan taane nama zim jedhee hojii fuudha. Maal taate na dabbare. Kaafan kana jedhuun illee dhugaa rabbi amma nama 5,000 tasirtu. Alaqaan akkasii illee hin jiru. Namni akkasitti si hojjechiisu illee hin jiru. Na dabbare yoon jedhee nanaaf hojii kana lafumaa ka'e gaafan dadhabe fa'aa hin deemuun nan dhiisa. Kinoo kana durallee oolmaan beekaa waan ta'e uumamee ture. Kana jechuun biree nanarraa ana bichaa kophaatti obboleessa koo ta'ee odoo hin ta'in Oromoodha na jaalataa amma muubee amma sooyyeen na jaalattu na jaalataa irratti qabbata. Sini galee borummoo mucaan kun hojii kanarraa na baasennaan lafti nan seenu hin jiru akka dhugaa dubbannoo ta'e. Lafti nan dhaqullee hin jiru. Lammata yoo nan maraaji qabaadde biyya na galchuudha. Sini galee kanarra immoo ani isa waa'ee biree ummata amma akka ummataatti ittiin mufachiifti caalaatti immoo ammas biree hojiileen si araarsaa jiru dhufee maaliif beektaa bireen hin dubbatu amala biree si ture caala beekaa biree ergatii bira galteenii xiqqoo walitti siqanne malee duraan miidiyaadhuma irratti wal beennaa nama gaariif amala gaarii har'a abbaan barbaade baqaa isaa fudhatee olii gad deemaa jira sababii keetii kun ta'uu qabu isa waliin haasofna qobaatti egaa akkuma sira jedhee ummata keenya ummata Wallaggaa ummata kabajamaa ummata jaalalaa fakkeessuuf miti onneenuma gorraan sin jaalladha isinis immoo harki caalaan keessan hin beektu warri beektan hin beektu gaafa haalli naa mijatee kaa yeroo taa'u waadanuu waliin haasaa turre waadanuu waliin dabarsine anis dhiifama godhaa fi jedheen dhiifama sin gaafadha tokkoon kana booda isiin itti deebiti taanaan maqaa Wallaggaatiin an harka keessaan fudha isuma dhugumaa namatu duubaan jira isin jettan sana sini dhugamsee harka keessaa fudha isa kana immoo sinitti balleeffameera deddeebiidhaan dhiifama sini jedha isuma dhugumaa gaafa siin sooyyeetti dhaxxee siqachuu siin kan barbaadee fi sooyyee yeroo dubbachiifteette haqa ta'e nubatti mucaa kana anuu nan shakki yeroo siin keessaa dhuftanii namoonni tokko mubee ati harka keessaa fudhuu namatu duubaan nu arrabsiisaa jira jettanu wallaahi narri fadhee viidiyoo cufadhee bilbilattan godhan amma biree dirasitti bilbileera isiidhaan illee bilbilasi kurbaasaa isii dhaa wajjin hojjetuun bilbila sinaa ergennaa waatsaappii naa ergee waatsaappii itti dawwalee bilbila kee naa ergi jedhe yeroo jalqabaate har'a naa ergite bilbila si jechuudha yeroo jalqabaate sin agarsiisuu hin danda'a jechuudha ragaa wajjin wallaahi yeroo jalqabaate fadha bilbila si ergadhe malee ergasii bilbila si qabu miidiyoo marattan argamu caa kana amaanan harkatti badee kunola har'a jechuudha.